Kanaaf aartiin teenya dhaabbatte nuti waan dalagu jiru amma wanni dalagnu hedduutu jira. Kanarratti gaa namoonni hedduun gizee si gaafatan akkuma amma ati na gaafatte kanatti gizee himneef nu taazzabeetuma cal je'eetuma deema malee isin gargaarra maarree isinii goona malee. Maaliif akka maaliif akka isin taazzabuun isinii maka amma naaf si deebisaan sii kanna. Haa fayyaa ta'e. Wanni laal ilmi namaa kun durarratti maallaqa qofa osoo hin taane yaa ideadhaatu maallaqa fide yaadaan maallaqa fide. Haa. Yoo isin wali gurmooytanii isin waan akkanaa kana hojjechuu barbaanna jettanii isin laal wali dhuftaniitu bar isin mana filima itti ilaalan filima afaan Oromoo itti ilaalan tokko dirree dhawaa keessa hundeessuu dandeessan bar isin waan biraa dhiisa. Abbaan isin ficcisiisu dubbii tana dhagaye. Dhagaye. Haya. Hayyuu meeqaa fi abbaan qabeenyaa meeqaa fi jeeyni meeqa dubbii tana je'ee je'eeti. Nuti amma gurmaa'u miti. Mee dhiisa ka gurmaa'uudha. Ana takkichaa kana dura gargaaraa yoo dandeessan. Mee anuma kophaa kanaafu moobaayila takka iPhone naa bitaa. Dhiisa ka gurmaa'u. Yoo gurmoone bar meeshaa gurguddoo sirraa feena. 7 miliyoona 5 miliyoona sirraa feena. San dhiisa. iPhone qarshii 70,000 naa bitaa. Ana dura. Nu jaartanii maal nu gootan? Dhugaa walitti himna. Jaaramaa mana filimaa keessattu ati karaa dheeraa. Amma sa hafe san social media irratti nama YouTube mataa isaa qaba. Namayyuu aartii isaa guddisuudhaaf mirga guutuu qaba. Namni si ijaaramu hin jiru adeeroo kiyya. Jaaramnus waan nu gootan hin gaadhu. Ka ala jirus ka keessa jirus abbaan qabeenyaatis hanguma xiqqaa takka qarshii 500 700 namayyuu garagaraa walitti buusa malee hangi sanis bikka hin geessu kaan sassafaata. Akaawuntii ergisiidha. Amma amma gastii tana irratti mee ati akkana goona alishoof jee. As jala sii seenee warri 80 jiru kana alatti maal godha? Wanti godha. Maal irraa himi? Akkaawuntii fuudheetuma usa. Ee mee dhaabbu kutaa as deebina hiraata nyaannee. Wanni inni jee dhugaadha ni beektaniimi. Wanni inni jee jecha dhugaati. Nam tokkolleen kuwaasii godhu hin jiru ni beektaami. Tana beekuu qabdan. Namni hundinuu gaafa ati waa dalaydu si fada si dinqisiifata. Gisa si arge footoo si hojjefa. Garuu gaafa ati rakkaddeetiin jira waan haa godhaa jetteen gaafa ati aartii keessaa beetiin jira waan akkasiitiin mudadhe waan akkasiitiin dhabe jetteen akkuma inni jetti bilbila dhabduus waan dalaydu dhabduus namni waan takka sii godhu hin jiru. Namni si beeku akka tasaa wal dubbista yoo jiraate $100 5,000 500 si gargaaruu danda'a. Waan ati barbaadu sana abbaan tokko walii guutee kasii godhu hin jiru. Wallaahi dhugaan baan. Wanni inni jee kalaxaa miti dhugaa isaati sii galee. Kulani amma yaada kanarra walii gala ammoo waan takkatti waan takkaa jira. Wanni ati beekuu qabdu mee fakkeenyaaf atummaan tun YouTube kee subscribe 1000 gaafa qabuu fi YouTube kee kun subscribe 300,000 gaafa qabu walqixa namni ati ati waasii godha. Naan godhu. Walqixa siin godhu gaafa 1000 qabdu namnummaan achi garagalee siin mul'atu hin jiru. Gaafa immoo ati laffaatii hojjettee waan bu'aa wahii tokko agarsiiste gaafa xiqqashootichi deemtee waan wahii tokko goote namni waan sirra si godha. Namni jechi qullarra waan haa godhe jechuun hin jirtu. Addunyaan nuti amma irra jirru kun gizee hundaa'uu nama kufe namni deebi'ee mul'atu hin jiru. Hunda nama mo'ame nama mo'ate nama ashannafee farka dha'uu beekna nuti. Addunyaa seera addunyaa tokko kun seeruma addunyaati. Akkuma dirree kubbaa keessa nama goolii naqee farka dha'aniimi. Addunyaa nuti amma irra jiraachaa jirru tunis akkasi gaafa kufte namni harka si qabee si kaasu hin jiru. Inuma ana ana aman nama bakka ana kufe kanarra namni qabee na kaasa hundi jedhamu kun yaadan sun hin jiru. Hayyee waan takkaan siima asirratti amma gaafii takkaa jira. Laala akkamiin beektaa ilmi namaa yeruma hundaa'u waan dalagaa takkaan qabaati koo dalagaa sanirra waan sanarraa bitadhu na gargaarii fi lakki an dalagaan qabu dalagaa na godhii kamtu irra caala. Dalagaa takkaan qaba koo tana na tana narraa godhu sanirra caala. Sanirra caala. Saniifuu san godhuudhaaf duba yoo hin qabaanne hoo dalaguma san waan itti ummatu yoo hin qabaanne hoo. Dalagaa Achumaa sana yaada qabaachuun murteessaadha ree. Yaada dalagaa ittiin fidumoo. San dhuga. Laala ani immoo kulanii ani laala ani immoo hangaan biyyaa bee amata 10 sii galeen yeroo dheeraan ammaan biyyaa bee ammaan biyya Itoophiyaadhaa bee. Amma gisee hedduu gisee waan nama miidiyaa kanarratti dhiyeenya kana gorsa wayii tokko tokkoon eegale TikTok kanarratti namarra faa waa himu. Irra guddaan dhigoo waan jedhamu tokko jira sii galee namni maal naan ja'a jedhaniif qaanfachuu iftuffachuu gisee hunda bakka dalagaa jalaa ol eegaluu sodaatan ilmi namaa. Irra guddaa uummata keenya kan qaqqabee ajjeese san amma uummanni hojjedhaan ifa calma jedhanii walitti gurmaa'anii filuma xiqqaa tokko dalagan. Guyyaa 2 filima san dalagan filimni isaan xiqqoo xiqqoon dalagan san YouTube irra tokkorra yoo gadhiisan YouTube tokkorra yoo gadhiisan innummaanuu guddachaa maallaqa fidaa beeke. Dhugaa. Yoo ammoo waan akkanaa kana hin daleenu jedhanii tuffatanoo achuma an jijjiiraman. Dhugaadha. Irra guddaa uummata keenya bakka bakka guddoo bakka guddoo dhaquu malee xiqqoo irraa eegaluu kana sodaatan hin fadhan. Bakka xiqqoo jalaa ol eegaluu inuma hin jaalatan. Hattaa kan baratee yuunivarsiitii injiinaringiin eebbifamallee uummanni keenya kan Itoophiyaa haga mootummaan isa qaxaruutti caaluma jedhee taa'ee qama. Dhugas. Deemee deemee bakka manatti ijaaramu dhaqee simintoo jiisee bulkeeta walirra kakkaa'ee maarreen inuma ni du'a malee hin godhu. Dhugaadha. Garuu fooqiin guddoon itti agartu kun jalqabni isii bu'uura tokko bulkeeta tokko irraa ka'e. Kana jechuun namni silaa xiqqoo irraa eegaluu qaba. Ati xiqqoo waan guddaan godhaati yoo ta'e xiqqoo ati hin godhin guddaan godhattee namni sin dhabu. Sani Fuulaan garuu isaa wanni YouTube hin qabanii? YouTube hin qabu, inni YouTube hin qabu ishee masurrii qaban qabu lakkii kan Ni qaba akkamitti akka inni qaba malee. Ni qaba. YouTube mataa isaa hin qabanii? Ammoo hayyee YouTube mataa isaa yoo hin qabaanne kun rakkina eenyuti? Rakkina uummata Oromooti. Inni YouTube mataa isaa haa qabu se'u YouTubeawwan irratti dalagu tuni. Waalaikum salaam, bareedu ta'e kam nagaa. YouTube Sharmaarkee irratti hojjechuu turaniin se'a. Dirree guddu. Garuu wallahi nama akkana akkanaa kana seenaa guddaa qabu kanneen osoo bira dhaabbatanii ol fuudhanii bakka Maamii tokko baga nagaan gahan. dhufte. Isaanii meedaa tolfachuu dhabe Rooza. Isaanii meedaa tolfachuu dhabe. Dhugaadha. Akkamiin beektaa sana osoo hin ta'in wallaahi waan takka isiniif himu. Laal, an amma haala isaanii hunda warra artiistootaatiif warra YouTuberoota kan wal hin beekne kan hin agarin kan walitti hin dhiyaatin hatta Sheekh Mansuur amma kanuma agartan kana kan wal hin beekne kan walitti hin dhiyaanneen hin jiru. Ni hin beekanii nagara wal agarraa. Ilmi namaa kun akkamiin beektaa gizee walitti dhiyaatee waliin daleena jee takka yaada birootiin fide inni yaada biroo fida waliin qarqabdu bakka waliin faamtuun si galee. Wayii hojii. Hundi isaanii mo'amuu hin barbaadan. Hundi isaanii anaaf beeka jedhanii mul'achuu fedhan. Ee, bakka sii galaame hundi isaanii an hunda isaanii waan hin beekuuf jecha kun akkanaa kun akkasii siin jaa bakka sababa saniif jecha waliin qarqabdu. Ammas yeroon isaan qaban yoo ganama ganama maal waliin jaan, boru isaa akkanaa isaa akkanaa bakka akkasii wal agarree waan akkanaa doleynaa waliin jaan, sa'a dura waliin jaan, takki immoo galgala wal mari'annee bullee ganama isaa yoo nama san barbaade nama silaa fardiidhaaf barbaadu takki cameraman dabama, takki editor dabama, takki kanuma viidiyoo irratti deemtu sanii dabama. Si galee waan jaansa irratti hin guuttatan hin argama. Akkanatti mirkaanii waatu walii seenaniiti kan irraanfatan jechuu keessatti deebi'an. Ee, bakka waata walii seente ani bakka wanni isaanii wajjin hin dalaga jeetiin isaanii hojii akkaan dura dhufetti galgala waata walii seenne, takki ganama waata walii seenne, saa booda akkana akkana jennee gisa adda facaane, saa boodan san hin jiru namni san. Mirkaanii waata seenaniiti bisee mirkaanii irraa booda ganama. An bakka gaa maaliif jennaan ammaan laal suusii waan takka waan hin qabneef jecha waan takka keessatti waan hin argamneef jecha waan jaame san irratti dalaguu hin qabu, waan hin jeesan irratti yoon hin dalayne yeroo sanitti naan jaa, yeroo san achi hin jiran, yeroo san achumaan jira. Baatii 2 baatii 3n siin jee bara akkana wallaallee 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 wallaalleetiin bakka nama san bikka san irraa dhabee wanni hundinuu haadi haftuu jee dhiisee YouTubeumaa dalaguu dhiise. Bakka kophaa yoon dalaganii dalaga yoon kophaa kiyyan ta'e waanuma nama wajji walirra naayida waan nama kakkaradhee dalagu haan irraa haftuu hin jee. Sii galee. Amma asila amma ani ati as gawaasitti himu. Amma YouTube kana qallaali guddifachuu dandeessa. Amma Itoophiyaan jirta beektaa. Nama tokko tokkos waatti gadhiisi. Miseensi hin jiru cameraman namoota nama yaa namoota akkas hojii dalaganii fa'aa agartee miti, namoota isa hojii dalagu fa'aa haganaa see kana waanuma xiqqoo tokkoon haganaa see kana waan akkaan hojii dalagu jedhiiti. Akka isin yaada diraamaa adda addaa isa wajjin akka dalagu waan akkana akkanaa waan bakka taa'e.